waa baay'eetu iddoon jiru. Baricha baraseetaa bara dhokataa kanaa bara nuyi jechuun hafee hundumtuu jedhu anaa waliif yaaduunis badee ofittummaan dorrobee du'i namaa salphatee gadaa dhiigni coccobee. Jallaaf karaan qajeelee saffisa ifaan kaataa qajeelaatti cufamee taa'ee harcaa nyaataa. Baricha baraseetaa. Namni hunduu qilleensaa dhaabbataaf hundeen qabu gombisaan isaas hin guutu hundumtuu dafqee dhabu jamaan kun hidhii xuuxaa kan geessifatu hin jiru. Bara fuggisuu akkasii warqeen dhagaa jijjiiru. Namummaan gadi bu'ee kan gatiin isaa xiqqaate golee addunyaa hunda keessaa waraanni nama nyaatee hundumtuu aariin guutee somaa eeboo qarataa hidhii ciccininnatee wal balleessuuf kakataa. Qabiyyeen miidiyaalees oduu lolaan boora'ee taankiidhaaf misaayilli meeshaa lolaas tarraa'ee inni kaayyoo waraanu kaan immoo waraanamaa wal dhabdee abbaa qabuuf nagaan dirra dhaanamaa. Saba ammas ga'utu qabeenya isaa gadhiisee qe'eerraa buqqa'ee dhaabbanni gargaarsaa immoo harka qabuuf hundaa'ee kumaatamat buqqa'ee hawwaniif daa'immanii warri gargaarsaaf deeman ariitiin haa dhaqanii jedhanii yeroo harkaan barreessanii seenaa isaa gabaasanii kun waan salphaa fakkaata. Saqeessaarraa buqqa'ee harka namaa eeggatuuf garuu hadhaadha lafee nyaata. Dacheen kun ifaan loogdee isa kaan aangeessitee isa kaaniin dararti muraasaaf gumbii guuttee kaan fal'aanaan safarti. Inni kaan taa'ee nyaatee kaan qarmii makaratu bara barri babbade dhugaan iddoon argatu. Safuun irra ejjetamee badeeduudhaan hawaasaa akka feeteen dhaadatee abbaan dhugaa hin asaasaa. Dhaddachillee faalamee sobaaf gaddumii reebaa garraamitti murtaa'ee ilmaan roobsaa deema. Beekaatu itti yaadee nageenya hawaasaa jeeqaa himatamaatu himatee miidhamaa achaas qeeqaa. Namalee nama leelee namni akka arge jiraata ija salaan argannan qullaa buusee maraata. Maali barri akkasii? Maali barri akkasii kan jaarraa keenya addaa waa gochuuf utuu yaadduu akkatti gootu dhabdaa. Waan baay'eetu wallaaqe muuza dhadhaan makanii waraanaaf lola labsu warra araaraaf dhaqanii. Geggeessitoonni amantaa duudhaa amantaa miidhanii ofii gaaddisa argannaan saba ongeef dhiisanii akka duriitti hin jiru. Akka duriitti hin jiru waa baay'eetu iddoo kaate kakatee adaraa fuudhee baay'eetu imaanaa nyaate. Imimmaan eegduun baay'een qimmiideetu boosisaa warra biyya eegantu saamuuf saba doorsisaa. Haati ilma ishee namantu garaatii ba'ee nyaataa waan dachee irratti ta'u yoo itti yaaddanii nyaata. Biyyi lafaa kufteetti. Biyyi lafaa kufteetti eenyutu ol qabee kaasaa namni walirra aanuuf meeshaa waliin dhukaasaa. Adda addummaa yaadaa kan durirra hammaateera. Hammeenyi iddoo qabatee gaarummaan fagaateera. Bara qabatni dhibee. Bara qabatni dhibee qilleensi nama baatu bineensi lagaa ba'ee qe'ee ofitti nama nyaatu. Uumamni tooraa badee kirkirri lafaan maatu haadhoon booriif abdatanii dabarsee nama laatu. Baricha baraseetaa. Bubbeef obomboleettiin maatii qeerraa buqqisee sodaaf yaaddoon jireenyaa qalbii nama hokkisee. Waraanniif oduun lolaa mandara hunda guutee haati ulfaa dhalaa wajjin baratti ulfaan duute. Jireenya fiilmii fakkaatu barruu kalaqa aartii olmaa guyyuu godhatee yeroo jiraatu martii isa namni jiraatu dhaga'uun isaan ulfaata qannoon lafarra hin jiru harki caalu qormaata. Namni naguma ba'ee gaafa reeffisaa galu hiriyyaan waadaa nyaatee yoo walirratti malu jibbi jibba hanqaaqee gara jabina horaa gabaan cirrii as yaa'ee dhiiga loowwanii dhoraa. Utubaan mana baatu. Utubaan mana baatu baaxii manaa kuffisee kabajni biyyaa badee xinnaan guddaa salphisee. Barri kun bara addaati xiyyeeffannoo barbaada ijoollota isaa ilaalee buleessa baay'eetu haadha. Walamanuu yaaddee hundumtuu wal sodaata hamii qabee miindessee arrabatti wal baata. Qajeelfama uumamaa seera waaqni hundaaf kaa'e kan uumamni kabajee iddoo iddoo isaatti hin taa'e caaseffama isaa eegee waqtiin yeroo naanna'a aduun galgalate ganama eegee ba'a. Ifa dukkanaa ibsuu addeessa durra argata nuffaaf dadhabbii malee samiin urjoota baata. Hurki samii gubbaatti wal guuree duumessaa'u icciitti sanyuu beekaa akka itti bokkaa ta'u. Uumamni uumaa kabajee barootaaf iddoo taa'u nama malee maaltu jira uumaa isaarratti kan ka'u. Hima diddummaan namaa seenaa baay'ee galmaa'e kan bara dhumaa kun immoo isa jabaasaa ta'e. Burjaajii kana keessatti ogummaa barbaachisaa. Bilchin dhabeessa taanaan ofitti nama harkisaa. Qaamoleen miiraa keenya addunyaatti nu banna. Dogoggora leenjifnaan gufuudhattiin gufanna. Bara abdiin bututee nama harkatti laafe kan dhaloonni sassatee seenaa fuggisoo caafe. Bara mileen namaa bu'ee boorarguun bitaacha'e
kan eeggatan tutturee jireenyi harkaa ce'e. Nuti garuu oduu qabnaa, oduu gammachuu gaarii, misraachuu amanamaa kan darbee deemu daarii. Yeroo oduun hamaa guutee addunyaa keenya raasu, argaa dhageettiin hundi namatti naqunaasu. Dhukaasa meeshaa lolaan yeroo ardiin raafamtu, tujubni dhiphuuf yaaddoo yeroo itti nama nyaatu. Yeroo akkasii kana Yesuustu nama baasa, boollatti kufe keessaa dhaloota kufe kaasa. Ilmi Waaqayyoo Yesuus saba hundaaf fannoo yaabe, dhiiga isaa dhangalaasee abdii jige ol dhaabe. Bara akkasii kana qabata barbaachisaa, ilma Waaqayyoo Yesuus isatu jiraachisaa. Addunyaa abdii dhabdeef qabna nuti ergaa jabaa, namni ilma Waaqayyoo qabu abdiin shakkamne qaba. Filannoon lama hin jiru, yeroon lafaa dur dhume, dhalootni kun abdiinsaa Waaqayyo isa uume. Filannoon lama hin jiru, yeroon lafaa dur dhume, dhaloonni kun abdiinsaa Waaqayyo isa uume.